وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإيمان، obboleeyyan Islaamaa kan iimaanaa kan walgahii masgida Rabbii keessa kan dirree kana keessa akka jirtanitti, hunda keessanuu warra karaa Rabbii qabatee diin Islaam kanatti fayyadamee faayidaa irraa argatu Rabbi nu haa taasisu. Bakki kun bakka guddaadha. Iddoo ilmiin itti baratamtu, iddoo toohinni itti baratamu, iddoo shi'aarri Rabbii itti mul'atu jiru jechuudha. Bakka kanarratti, alhamdulillahi rabbil aalamiin, namni Rabbii oggaa galateeffate, "لئن شكرتم لأزيدنكم", yoo galata galfattan isiniifin ida'aa je. Hamma qabnu kana galata itti galfachaati, kan itti yaanu immoo waliin qaceeltuma argachaadha, karaa Rabbii hordofachaadha jiraannaan isiniin jaa. Taate moo taane? Dhaloonni Islaama irratti dhalatu Rabbiin waan ilmaan namaa kana ummanni Muhammad haa heddummaatuuf jeef qaba. Namni heddummaatuun akka ibaadaa Rabbii argamtuuf. يتحقق قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. An jinni sinunne insiillee akkasuma إلا ليعبدون, akkana gabbaraniif maleedha jaa. Gabbartiin Rabbii akkatti haqiiqaa taatee mul'attu ilmii Rabbii itti baratanii, كما قال تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. Beeku gabbaramaan haqaa akkan jirre, achi booda hoo diliite araarama kadhadhu. Ahaa, waan beektu qaba. Wanni beekuu qabdu dura التخلية قبل التحلية. Odoo gartee faaya tokko hin uffanne dura qaama dhiqatanii tolfachuudhaatu nama barbaachisaa jechuudha. Nam tokko, namni salaataa deemu yoo qaama dhiqatee, huccuu xahaaratee, sijaajaa isaa xahaara taate yookaan wanni irra salaatu qulqulluu taate, salaanni sunillee irraa qeebalama. Namnillee ibaadaan Rabbii haqiiqaa harkatuudhaaf, toohida qabaate jedhamuudhaaf, namni tokko toohida qaba jedhamuudhaaf, لابد التخلي قبل التحلي. Qulqullaa'uu barbaachisa, miicamuu barbaachisa. ألا وهي أن يتخلى العبد من الشرك بالله تعالى والبدع. شرك irraa, bidaarraa gabrichi qulqullaa'uu dhabura. Shirkii fi bidaarraa oggaa qulqullaa'ee booda akkasitti ثم يتحلى صفات التوحيد، من صفات التوحيد. صفة توحيدا achi booda faayyataa jechuudha. Sun maali? الإخلاص لله تعالى, ربي ولانا qulqulleessu, واتباع سنة محمد صلى الله عليه وسلم, سنة نبي محمد والأوردفو, وترك البدع, بدعة في الرئيس ورايته بدعة في الرئيس. Akkasitti tahliyaa, odoon tahliyaa gootee achi boodaan tahliyaa godhuudhaa jechuudha. Tahliyaa jechuun faayyatuu jechuudha. Wanni faayyannu tawhiidaa jechuudha. Tahliyaa jechuun qulqullaa'uu jechuudha. Wanni irraa qulqulloonu shirkii jechuudha. Bid'aa jechuudha. يقول ابن القيم رحمه الله تعالى، ابن القيم kitaaba isaa keessatti hogguu hedduu dubbatu, kitaabban isaa keessatti, يتدرج الشيطان مع العبد, shayxaanni gabrichaa wajjiin sadarka sadarkaa dhaqabaa jee itti siqiinsa. Shayxaanni kun nama miidhuudhaaf, gabricha kana halaakuudhaaf, gabricha isaa karaa irraa maysuudhaaf shayxaanni sadarkaa torbatti si wajjin siqa, si wajjin sadarkaa torba qabaa jaa. Kan duraa, الأول, inni duraa shayxaanni wanni itti si ajaju jalqaba irratti ألا تقر الله تعالى, Rabbi olaanaa ta'e aqarraruu dhabuudha. Ila jechuun akka warra faylasuufaa ta'an ka ta'uudha si ajajaa jechuudha. Warri faylasuufaa akkam tahan yoo sin jette, warri faylasuufaa Rabbiin ni jira, nuti waan amannuu hin qabnuu sin jaa. Hin jiruudhaas waan amannuu hin. qabnu ni jiraadhaas waan amannuu ni qabnuus hin jaan. Rabbuma nama kana uumee dhabamarraa nama argamsiisee koonni makluuqni dilli kun ka Rabbiin jiraachuu irra qajeelchu kana isaan waan itti namni beekuun waan gabaabsaniif miira shanan irratti deebisanii turan. Fakkeenyaaf, wanni takka beekamuu hin dandeessu jaa. Warri saayinsoota tokko ijaan arguu, lama dhamdhamaan beekuu, sadi gurraan dhagahuu, waan sagalee qabaa gurraan dhagahuu jechuudha. Kun fuunfattee beeku, kun qabbanaawaa fi oowwaa adda beeku. Miira shanan kanaa waan hin beekamne ni jirtii fi hin jirtuun hin beekamtu irratti ilaalchi guutuu isaanii uumamee jira. Kanaafuu jalqaba irratti akka namtichi Rabbi hin beekne kanas si ajaje shayxaana jechuun wannummaan kana ajaju jiru jechuudha. Akka Rabbiin kun ni jira ati hin amanne kana si ajajaa jechuudha. Ilmaaniyyoota jedhanii warra akkanaa kana. Feelasuuf yookaan jedhaniin. Feelasuufni kunillee gosa hedduudha jira, warri aqarraruus ni jira, kan aqarraree jira. Feelasuufa warraan aqarraree kana irra guddaa wanni isaan itti ajajan jechuudha. Warri kun Rabbiin hin jiruu, maaltu samii tana uumee dachii tana uumee yoo jedhan humna guddoo takkaa jedhaniitu sirraa hawsan. Shayxaanni jalqabatti kana si ajajaa jechuudha. Akka ati Rabbiin jiraatti hin beeknetti jechuudha. Amma inni kun shirkii irra hamaadha. Dhageeffadha, shirkii olitti hamaadha kun. Maaliif jennaan, shirkiin Rabbiin ni jira jetteeti eega jiraate booda shariika qabaa jette. Kuni inumaatu inni jiraatee shariika qabaachuu dhiisi, Rabbummaan sunuu hin jiru jettee eegsiidhaan ta'e jechuudha. أنكر وجود الله تعالى, Rabbiin argamuudha inkaaree jechuudha. Jalqaba kanan si ajajaa jechuudha. Lammaffaa, hin jiru Rabbitti eega si ajajee yoo kana jalaa Rabbi si baase, ثم يأمرك, shayxaanni si ajajachi booda maalitti؟ أن تشرك بالله. Yoo ni jiraan aqarraramte, lakkii samii tana kunoo ni jirti, makluuqni hundi lafanaan lafarra yaa, aduun bobbaatee galuun jirti, ganamaa galgalahi jiini bobbahee deemu jira, كل في فلك يسبحون, hundinuu falaka gartee fudhatte, lammada waan itti si ajaju qaba jechuun ni jiraa. Kun sadarkaa lammaffaati. Eeganii jiraa aqarrartee Rabbiin ni jiraa beekte booda, يأمرك أن تشرك بالله, ni jiraa garuu shariika qabaas hin jira. Shariikni isaa eenyu hoo? Makluuquma kana shariika Rabbii godhee si garsiisa. Akkuma Quraanni nu bakka meeqa dubbatutti makluuquma kana shariika godhee si garsiisaa jechuudha. Warri gariin malaayikaadha shariika Rabbii godha. Warri gariin ooliyootuma lafarraa kana shariika Rabbii godha. Warri gariin ambiyoota shariika Rabbii godha. Warreen Isaan ilma Waaqaatii jiru. Kunis Waaqaa warra jiru jira. Warra ammas deebi'ee waa sadii waliin Waaqaa, abbaadhaa fi ilmaa fi hafuura qulqulluu walitti Waaqaa jedhan. Warri kun Isaadha gabbaru jiraa jechuudha. Shayxaanni kanatti ajajee jiraa jechuudha. Warra kaan ammas shayxaanni ajajee jira. Warra Islaamota keessa jiranis warra Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم مع كونها عبدا لله ورسولا, gabricha Rabbii ta'uu wajjin, rasuula isaa ta'uudhaa wajjin, warra ergamaa kana Waaqa godhatee gabbaruu jiraa jechuudha. Hawwuu gattaa'e isuma zakkaruu jiraa jechuudha. Akkam faa jechuudhaan, خذ بيدي يا رسول الله, yaa rasuula Rabbii akkana qabii jechuudhaan, أغثني رسول الله, yaa rasuula Rabbii na dirmadhuu jechuudhaan. Inni kunis akka shari'aa Rabbiitti faaruu wasanaa baate ta'uu inumaatu Rabbi sharragsiisuudha jechuudha. ومن وجودك, argama keetirraahi, diini duniyaa, wujuudni addunyaa kunis وجود اللوح والقلم warra jiru jira. Qalamaa fi loohiin argamuunis argama keetirraahii warra jiru jira. Kun hundinuu akka shari'aa Islaamaa keessatti akka dhoorkaatti ilaalamaa jechuudha. Adda duree irratti shirkiidha keessatti hisaabamaa jechuudha. Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم harka naqabiidhaan sadarkaa harka naqabiitti iyyaamamuu jechuudha. Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم na dirmadhuudhaan hin yaamamuu jechuudha. Wanni dirmachuun barbaadan, dirmachuun fakkeenyaaf nama tokko as bira jiru nagoonatti as dirmadhu yoo jette ni jira. Namni tokko kan qabrii jiru, ambiyaas haa ta'u, ooliyaas haa ta'u, namuma biroo haa ta'u, silataan hiitee naan dhaqqabi, Rabbiin na dhaqqabi jettee, isaan na dhaqqabi jettee isa kadhachuun akka shirkiidhaatti ilaalama kitaaba Rabbii keessatti jechuudha. Akkanuma jechuudha. Kanaafuu shayxaanni sadarkaa lammaffaa irratti akka ati Rabbi sharraksiiftutti, shirkii Rabbii godhutti si ajajaa jechuudha. Akkana gaafa noonaan. Kanaaf ooliyaa 44 na dhaqqabe. Ooliyaa 8 44 jedhanii jira. Kun abdaalota jedhanii, quxuboota jedhanii, abdaalonni kuni budalaa'a jedhaniin. Goda hiraa keessa tattaa'aniiti amatarraa taraa takka wal mari'atanii كيف يتصرفون الكون, makhluuqa kan akkaataatti ajajanii makhluuqni kun akkatti nagee harkatu jaanii, akkaataatti milkiin dhuftuufii fi warri kasaarus akkaataatti kasaaru jaanii, ooliyaan 44 goda hiraa keessa wal mari'atee achi booda gabbaanii biyya tana bulchanii jaan. Kunis shirkiirraa tokkoffaadha jechuudha. Ooliyaan 44 ha biyya sarara, ha biyya gartee hoggon, ha biyya ajaju ha kan jirre asumaan beekuu qabna. Waliyyoonni yaamamuu qabu. Ooliyaa Rabbi ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ooliyaan Rabbi sodaan qabu, yaaddoon qabu. Maal jeen? الذين آمنوا بآياتنا, warra aayata keenyatti amanuu jeen. Aayanni keenya katti amanan jee sun warra Rabbi dide akka jeemu ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى, wanni nuti gabbarru akka karaa Rabbii nu dhiyeessaniif, soolama akka nuu taaniif yaammannaa jaan jee. Kanammoo Quraanni faarsee yaanu akka maleedha jechuudhaaf akkana jechuu jira. Warri ooliya jeen warra aayata keenya kanatti amananii akka warri ittiin arrabsame kana, warra ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى, nuti hin gabbarru akka Rabbi nu dhiyeessaniif malee warra jiru kana akka kalaa malee jiran jee dubbatu jira. Kun karaa maleedhatti amanuutu ooliyaa Rabbii nama godha malee, kanatti amanaa, ooliyoota yaamaa, makhluuqa yaamaa, ooliyaa Rabbii taanaan numan jirree jechuu. Kanaaf shayxaanni mawduunni shirkiidha si ajajaa sadarkaa lammaffaa irratti. Kanarraahu shirkii irraa qulqullaa'u. Rabbiin waa'ee shirkii keessatti ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء, namni Rabbi waa sharraksiise akka nama sami hawaa tanaa kufee فتخطفه الطير, allaattiin kara cortee foon irraa fixxee أو تهوي به الريح في مكان سحيق, takkaa qilleensi bakka fagoo darbiteetii jedhe. Eegaawoo hin milkaawanii, dalagaan namaa barakaan qabdu, dalagaan ati dalaytu, yoo sadaqatte, yoo soomatte, yoo hajjii goote, yoo salaattellee وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا, dhukkee facaatu taate goonee jaa Rabbiin dalagaa isaanii. Dalagaan warra Rabbi sharafsiisu dhukkee facaatu taate nama jalaa taate. Kanaaf ajaja shayxaanaa kana kan inni sadarkaa lammaffaatti itti nama ajaju kana likkitti irraa qulqullaa'uun seera Islaamaatiin barbaachisaadha, Islaamaa fi dirqama namaan Islaama juuti jechuudha. Sadarkaa meeqarra jira? Lama fixanne. Tokko Rabbiin hin jiru jechuurra jira shayxaanti si ajaja. Lammaffaa jiraannaan oolu Rabbi sharraksiisuudha si ajaja. Shirkii hoggaa jaan namni nama mataa eegu takka ooliyaa yaamu, kanuma makhluuqa yaamu, ka jinnii yaamu, kanuma insoota yaamu, ka malaayikota yaamu, hoggu takka Rabbiin dubbanneef ta'a. Lakki, akkasii miti. Shirkii jechuun nama Rabbiin si yaamaa cinattis waa yaamu shirkiidha malee, ka Rabbiin umaa hin yaamne sun shirkii biraa uffatee jira jechuudha. Kanaafuu shirkii jechuun Rabbiis yaamaa cina yaamu. Sanii shirkii yaani shariika wal cinaa qabu jechuudha beekadhu. Ka tokkuma qofa yaamuniiwu ol kutee jira, fagaatee jira jechuudha. Kanaaf kan itti aanu kan sheexaanni nama ajaju sadarkaa sadaffaa irratti يأمرك بالبدع, bidaadha si ajajaa jechuudha. وأنا أخذت مما قال ابن القيم معنى وإن لم أوافق لفظه, لفظي إني جيغتمو baadhus, ولكن معنى isaa guutuun guututtiin isinii himu jira مع التصوير والشافعي. Dhaga'uu jirtaniimi? Sadaffaa irratti shayxaanichi يأمرك بالبدع, akka ati bid'aa irra bobbaatee, bidaa dalaydee, bidaan ooltee, bidaan bultee, jireenya kee hundi bidaa ta'utti si ajajaa jechuudha shayxaantichi. Bida si ajajaa jechuudha. Lakkii, Rabbiin shariika qabu. Warra Rabbiin hin jiru, nuti Rabbumaa waan dhageenye miira shananiin, kalaama isaa sagalee isaan dhageenye, jecha isaa sagaleedhaan gurraan hin dhageenye, sagalee isaa kan inni dubbate ijaan laallee hin garre, afaaniin dhandhamnee hin garre, funyaaniin fuunfannee hin garre. Tanaafuu Rabbiin beeynuu warra je'e sadarkaa duraarra feene. Sadarkaa lammataa yoo ni jire eega warra didee tana jalaa ni jire je'e eega inni ni jire je'e booda lakkii shariika qabaadha cinaan sii kaayaa jenne. Ka sadaffaa irratti lakkii Rabbiin ni jira shariika hin qabu boo Owliyaa dhiisaa, makhluuqa dhiisaa, Iisaan gabbarinaa, Nabi Muhammad hin gabbarinaa, Muusaan gabbarinaa, Ibraahim hin yaaminaa, owliyoota lafarraa hin yaaminaa. Eega jettee tokkichummaa Rabbii aqarrartee libaanata irra keessee mistiyyaa boo sa'aatul ijaaboo hin jiin. Eegas booda ganama ammaas libaanata irra keessee Abdulqaadir Jeelaan hin jiin, Ahmadul Badawi hin jiin. Kanarraa eega qulqullooytee nagee harkatte booda waan itti si ajaju qaba. Ya'muruka bil bid'a. Bidaadha si ajaja shayxaantichi. Maali gaa bidaa jechuun? Waan shari'aa keessa hin jirre ati akka hojjettu si barbaada. Salaata kee keessa waan shari'aa keessa hin jirre, soomana keessatti waan shari'aa keessa hin jirre, ibaadaa keessa waan shari'aa keessa hin jirre, masjida ol seentee gatteessee dalagaa keessatti waan shari'aa keessa hin jirretti si ajajaa jechuudha. Bidaadha si ajajaa jechuudha. Bid'aa kanarraa qulqullaa'uu hin danda'u jechuudha. Aksarri namaa beeyna aalimin wagayrihi beekaadhaa fi ka beekaan ta'in hedduu jechuudha. Warri beekuus kan bidaa dalagu hedduudhaatu jira. Dilli karaarraa maqanii waa'ee bidaadhaa dalagan ka bidaatiin mawaaliid akka bidaa moyluudootaatiif, bidaatiin mi'iraaji bidaa harka mi'iraajaatiif, bidaa soomana rajabaatiif, bidaa adda addaa tana jechuudha haalaan. Kan akkanaa kanan si ajajaa jechuudha. Hedduudha gaa hammanaan beeknu gaafataniiti beekan malee lakkaawaa ooluu waan hin dandeenyeef jecha jechuudha. Ilaa hanga bidaan iqaamaa jirtutti aqaama Allahu aadaamaa maadaamati samaawatu wal ard. Haalli bidaa sunis amma fakkeenyaaf. Agartee? Sheekh Muhammad ibn Ali al-Wallawi sharii isaa kitaaba Nasa'ii sharii Nasa'ii keessatti bid'aa iqaamaa jedheeti bidaa 17 fi kana immoo akkana dubbate. Laal heera bidaa 17 dubbate jechuudha. Waan ajaa'ibaa. Heddumina isiirraa kaasee. Bidaan tun biyya biyya namuu qaba. Warri tokko aqaama Allahu arguunii fi salaata iqaama booda aqaama Allahu adaama maadaamati samaawatu wal ardu jaa jedhe. Kunis bidaa jeetti murtee. Warri biyya maarree maarree jedha. Akkumaa hin beektu heddummina jechuudha biyya adda addaa. Ilaa hanga tanaatti jechuudha. Salaata keessaas akkasuma bidaan jira. Kana hunda irraa qulqullaawaniiti jiraachuun nama barbaachisaa jechuudha. Rabbi irraa nu haa qulqulleessu. Bidaadha si ajaja jechuudha. Sadarkaa meeqaa irra mahuun? Sadarkaa sadaffaadhaati. Tamaam. Sadarkaa afraffaa irratti ya'amuruka bilharaami wa tarkil waajibaat. Afraffaa irra jiraa mima waan haraam dalagu waajiba dhiisuu si ajaja. Yoo tanaas lakkii bidaa irraa qulqullaa'ina boo nuti moyludaas hin dhayu, moyludaas hin goonu, waan bidaa takkallee hin dalaynu, waan shirkii waan bidaa takkallee irraa qulqullooyne jettee ati qulqullooytee bidaa irraa nagee taate. Ya'muruka bil muharramaati wa tarkil waajibaati. Muharrama waan haraam taate dalaguu irratti si ajaja. Shayxaantichi jechuudha. Waan haraam taate dalaguu jechuun kaa haraam bal'inni isaa akka ajaa'ibaa bal'aadha jechuudha. Haraam harkaan dalaganii jira, kan ijaan dalaganii jira, kan gurraan dalaganii jira, kan afaaniin dalaganii jira, kan miilaan dalaganii jira. Wasana namaa akka tarkaanfatanii ooyiruu namaa qotanii jira, waan namaa hatuu jira, saamicha geggeessuu jira, nama hamachuu jira. Kanas si ajajaa jechuudha. Hogguu san jalaa baate. Kana hundarraa lakkii an naqaadha jettee qulqulluu dandeenyaan. وهذا ما اختبط فيه كثير من الناس. Kun waan keessatti kufe ilmi namaa hundinuu keessa kufee gangalata beeyna caalimin wa gayri beekaa fi beekaa hin beeku wallaalaa jidduu kan keessa kufee keessa gangalatu jirurraa yeroo jechuudha. Kana keessa kuftee kana keessa jiraattaa jechuudha. Akkana si ajajaa jechuudha. Lakkii kanaa sanirraa qulqullaa'u jettoo kana bira dabale. Sadarkaa meeqaffaa irra jira? Afraffaa miti. Sadarkaa afraffaa tana lakkii tanaa kan walabaa jettee yoo walaba duraa baatee irraa qulqullooytee jiraatte ya'muruka amma gaalaan waan haraam kanatti ajaja jeemi waajiba dhiisuu si ajaja ammaa si beekadhu innuma haraam dalaguu si ajaja waajiba dhiisuu si ajajaa jenna sadarkaan afraffaadha. Kanarraa haraam dalaguu akka inni ta'e amma xiqqoo xiqqoo mataarraa tuqee hedduudha. Waajiba dhiisuun hoo ibaadaa Rabbii lakkisuu, haqa haadha abbaa gartee tolchuu irraa dhiisuu, haadha abbaa jala deeffachuu waan akkana ta'e si ajaja jechuudha. Haadha abbaa kaddamuu dhiisuu, haadha abbaa tola ooluu dhiisuu waan akkanaa kan waajibaa miti. Waajiba dhiisuu si ajaji, salaata dhiisuu, zakaa dhiisuu, hajjii dhiisuu kan qabdu. Kana si ajaje. Kana jala ati baatee qulqullooytee jennaani. Waan itti si ajaju qaba taraa sadarkaa meeqaffaati? Shanaffaa irratti. Sadarkaa shanaffaa irratti fi'ilil makruuhaati. Dalagaa waan jibbantuu taatee dalaguu irratti si ajaja. Dalagaa waan jibbantuu taateetti si ajaja. Jibbaa waan jibbamaa ta'e dalaguu irratti si hahaasaa jechuudha. Mukaalafatul owlaa jedhaniitu jira. Waan silaa irra caalaa dhiisanii waan irra hin caalle dalaguu irratti laala. Kana si ajajaa jechuudha. As booda deebi'ee sadarkaa amma kun shanaffaa irra jira. Sadarkaa jahaffaa irratti waan itti si ajaju aliksaaru fil mubaahaati. Waanuma halaal ta'e keessachi fagaachuu. Silaa dhoorkaa hin qabdullee. Fakkeenyaaf nyaanni dhoorkaa ni qabaa? Hin qabu. Dhugaatiin dhoorkaa ni qabdi? Waan farshoon ta'in kaa. Farshoon waan nama macheessaa waan hin ta'eef dhugaatiin bishaan dhuguun nyaata nyaachuun dhoorkaa hin qabuumi. Aliksaaru minahaa isii irraa heddummeessuu si ajaja. Kanaaf nyaattee garaa xiqqa. Dhugaatiidhaas nyaq. Gixxim godhuu bartee. Galgala hoggaanii fi qaceellotti hafashtee rafte. Ati halkan akkanuma harni jechaa bultu. Ganama ibaadaan rabbii yoo isa hin ta'e. Kafaa bilmarii gurbaadhaaf ni ga'ee jeemis mandilii dileedhaaf jechuudha. Maal jedhe? Malaki maa malaa ibnu aadamu wi'aan sharran min baxnii jedhe. Waa ilkaan hamtuudhaa ta garaa guuttatan waan jirtu je garaa guuttachuudha. Waa ilkaan sharrii garaa ta guuttatan jechuudha. Nyaata garaa guuttachuurra. Akkasi xif gootee dhugaatis nyaq gootee nyaataas xif gootee akkasitti akka ati si qalli dhufee ulfaattee ibaadaa rabbiirra. Wayizaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaalaa guur salaata kan ih jaa ittanaa lafaa afaan jeesan akkas ta'uudhatti si ajajaa jechuudha. Fakkeenyaaf nyaata guddisuu, warraa wajjin bultii hedduu guddisuu. Mubaa halaalumaa bara immoo warra fi dhufuun halaalimoo halaalii miti. Nyaachuun halaalimoo halaalii miti. Hin tun likkii hin qabdu. Likkii qabdi haa. Likkiidhaa bahu si ajajaa jee keessichi kuttee bahu. Nyaataas nyaq, dhugaatis nyaq, warraa wajjis nyaq. Kanas si ajajaa jechuudha. Amma kun karraa dhumaati. Yoo lakki an tanaaf likkittiin oofaa jettee likkitti irraa deemte namichi kun gabricha qulqulluu ajaa'ibaati. Naxaa bahee jira. Walaakin waa takkaatu hafeef. Ta inni dabruu hin dandeenye. Yusallixu alayka al-a'daa'a makhluuqa kan akka jirutti halkanii guyyaa adawummatee godha jedhu achii booda. Hachi deemu suma dubbata hamtuun. Ka as deemu hamtumaan si dubbata. Hachi deemu. Akka Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa faa ka inni kitaabban mujallada meeqaan tan manuma hidhaa keessaa mana hidhaa dabraa mana hidhaatiin mana hidhaa dabraa gaafa kaani manuma hidhaa deeban. Mujalladoota kitaabban gurguddaa kana hunda manuma hidhaa keessa taa'ee barreessee fixee biyya tanaaf nagee ta'ee nagee biyyaa buusee tawhiida biyya ilaa ammaan tanaa qaala Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa biyyarraa hin jenne hin jiru jechuudha. Adawwiidha sirra sallaqaa jechuudha. Bakkayyuu namni ganaa hantumatee dubbataa, biyyayyuu hantumatee dubbataa, biyyayyuu aboo sammuu, aboo sammuu nama jaan jeelee. Tarraa xumuraa tana sii godhaa jee. Sadarkaa kanarra ga'uu gaa gabricha qulqulluu ta'e beekadhu waan jabduudha. Yoo asirra rabbi namaan ga'e nuu nafne yoo. Amma eessa kufuuf jirra seetee bakka haaraan biraa waliin hin dabarre. Warri tokkoffaa rabbiin hin jiruu biree eega dabarte. Lammaffaa shariikni Rabbiin shariika hin qabuu bira eega dabartee toohida qabatte. Sadaffaa bidaa irraa eega qulqullooyte. Bakki itti kufu namni hedduun haraam irraa hin qabuu dadhabuu waajiba waan Rabbi dirqama godhe kana lakkisuudhaani namni kufee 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 dhume. Achii booda inumaa gaa waan halaal keessichi kutuun sunuu ni baddee tana waan irraa gaafannu hin qabnu jechuudha. Deebi'ee armaa gaditti yoo tana hunda bira dabre namni cufti adawwiitti godhee kaas deemu isaa arrabsa achi deemu isaa abaara gamana deemu isaa eebbeessa. Hogguu hamtuma isaa bakka iyyuu dubbatanii jechuudha. Kana sii dalagaa jedhe. Kana hundarraa'u shayxaana rabbiin inna shayxaana lakum aduwwan fattakizuu aduwwan. Shayxaanni xilaata keessanii isin xilaata keessan godhadhaadha. Wajjin hin oolinaa, wajjin hin bulinaa, firraa maganfadhaadha. Waan inni itti isa hin dandan hin dalaginaadha jedhe. Inni guyyaa qiyaamaa si kaasa. Maa antum bimusrikiyya. Isiniif dirmatoo kiyya hin taane. Maa ana bimusrikikum wa maa antum bimusrikiyya. Anis isiniin dirmadhu, isinin naan dirmatinaadha jaa jee booba guyyaa sana. Anti jaa bira hin jiru. Ani ittumaan akka mayyeetiin bira waswaase malee anti jaa chinqeessinee jeessa haadha sheexaanticha. Kana mahaatu taa'u kana nafsiyaan sii bareechitee haatee jala kuttaa jechuudha. Kanaafuu amma kanarraa Rabbi nu haa qulqulleessu. Qulqullummaa isaa Rabbi nu haa kana. Imaana Rabbi nu haa kana. Sadarkaa barbaadamaa ta'erra Rabbi nu haa geessu. Warra namni Rabbiin summa awrasna alkitaaba allaziina istafeynaa. Warra kitaaba barsiifne kana kan filanne nuti warra filanne kitaaba dhaalchifnee jee. Kan Qur'aana kana fixees warra filatamerraayi. Kan ilmi dabrees warruma filatamerraayi. Garuu warri ilmii keessa ol kutellee warruma filatame. Ka Qur'aanuma kana qofa fixee dhiisellee warruma filatame. Warri ibaadaa Rabbii baratellee warruma filatame. Maaliif kitaaba dhaalee jira amma danda'utti jira dalagaadhaanis. Summa awrasna alkitaaba. Kitaaba Qur'aanaa kana dhaalchifnee jirraa jee. Eenyu dhaalchifne jennaan allaziina isxafeynaa warra filanne dhaalchinee jechuudha. Rabbiin hoggaa kitaaba Rabbii si filateeti kitaaba isaa si dhaalchisee Qur'aana isaa harka qabattee bobbaatee qaraatee jummaa qaraatee ittiin salaattee ittiin abbaddee galu jirta filatama Rabbii keessa jirta. As booda allaziina isxafeynaa min ibaadinaa garoottan keenyarraa jee. Garuu faminhum zaalimun linafsii wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil khayraat. Bakka sadii Qur'aana kana keessatti adda baasa. Warra kitaaba Rabbi dhaalchisa kana. Faminhum zaalimun linafsii. Zaalimun linafsii jira jaha lubbuu isaa miidhe. Ka kitaaba kana dhaga'ee arkee ittiis hin dalagne waan nyoo dalagu. Ka agarteen hissii nama yaadu. Ka halkan waa balleessu. Ka guyyaa waa balleessu jiraa jee. Zaalimun li nafsii kun amma halkanumaa wajjin quraanattis hin dalagu. Hin zaalimun li nafsii. Wa minhum muqtasidun jiddu jireessa namaa jira. Harka tokkoon duniyaa isaatis qabatee harka tokkoon akhiraa isaatis qabatee jiddu gala kana cufa ol madaalchisee bakka takkatti itti dalagatee quraana isaatis kan hin kilaafne jiraatu jiruu jira. Wa minhum saabiqun bil khayraati warra kheeruma qofa keessatti dorgommii malee waa takka hin duuba quba hin qabne jiraa jechuudha. Wasiddiiqiina washuhadaa wassaalihiin. Siddiiqtotaa fi shuhadaa fi saalihoota kun amma jirri kanaatu jiraa jechuudha. Akkasitti warrooti muqtasidaa fi saabiqun bil khayraati irraa Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi warra kanarraa nu taasisu. Yaa Rabbi warra ikhlaasa qaburraa nu taasisu. Dhalaan hijaabaan tiifamuun barbaachisaadha. Dhiirti shari'aa nabiitiin tiifamuun barbaachisaadha. Kofoo gabbuuftanii ajeessaan geessanii deemuun dhoowwaadha. Akkasin naa qabadhaa dardara kiyya. Hin dagamina. Laal ibaadaan Rabbii akkatti qulqullooytu nama. Kofoo hirphaa gad dabarsanii hin yaa'ina. Akkasi bareedaa miti. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhoowwaa godhee jira. Namni kofoon isaa, waa marxoon isaa, manjara sooba khuyalaa, namni huccuu isaa lafarraa harkise boonaaf jecha Rabbii isaa haala Rabbiin itti aareen qunnamaa jee. Wanni kophee gaditti koomee tanaa gadi gaddar fasaayim fafinnaan Saahibni isaa ibidda keessatti ergamaan sallallahu alaihi wasallam yeruma deemtu haala deemtu koomee gan wanni dabre yoo dhalaa taate malee dhiiraaf namni waan san gad dabarse ibidda keessatti jedhe ibidda keessatti jedhe koomee gad huccuun dhiiraa dabruu hin qabdu dubartiin achii gad ammoo taakkuu takka dabruudha qabdi dhiirti immoo achii gad dabaruu hin qabdu islaamni rabbi egaa boo sagantaa fi adeemsa fi bareeffatuudha qaba kofoon teessan naxaa taate jilbaa ol koomee oli muramtee Bareeffattanii deemuudha qabdan. Miidhaysitanii deemuu qabdan. Abbaan waan qabu miidhaysa. Faranjiin akkamitti isin irratti fiddee waan hin taane mataa irratti isin caantee, miila irratti isin caantee, sammuu irratti isin caantee, mataa jala jirtee nama ooftee, hofoo gabbootee nama ooftee nuti isaaniin akkamitti gammanna teenya tana nu Muhammad nu kanne tanaan gammaduu akkamitti dhabne oo gammaduu qabna malee tana Muhammad nutti hin dhufe tana gammaduu qabna malee tun nu gammachiisuu qabdi malee tun bakkaan nu ga'uu qabdi malee akkamitti birraa tana harree ta biroo gammanna. Faashina kana nabii kana yoo godhanne yoo san faashina sheexaanaa dhiifnee faashina nabii yoo godhanne yoo faashina jechuun qaamuma bar ammayyoomtuu jechuu keessanii yoo isuma tana ayyom ammayyoomsate yoo maa gurbaa kofa warra jirbii uraadha tokko warri huccuun isaanii huccuu uffatanii jinsii tana uffatanii biyya birootti fixanii jilbii uratu jilbii urannaani TV duratti as ba'ee kofoo jilbii uraadhaa haayatee bobbooneen Fuudhaniitu huccuma san miicanii fidanii tolchanii biyyaa hiran. Maqaa maallaqa waa xiqqoodhaan fidanii. As dhufnaan aboota qaallicha TV san irratti ergeettee qofoo jilbuuraadhaa bitachuu jiru. Maaliif akkana taatan? Akkam isheen nuti akkana akkamitti taanee jiraanna gowwummaan akkamitti ollee gowwummaan bullee gowwummaadhaan jiraanne rafnee akkamitti kaanaan nuti islaama taanee bareeffatuu hin qabnu. Faashina kana rasuulaa kana godhachuu hin qabnu. Kanatti deemuudha qabna jechuudha. Dubartiin hijaaba isii tolfattee deemuu qabdi. Bareeffattee deemuu qabdi hijaaba isiidha. Bakka ajnabiyyaan jiru irraa mul'achuu dhabu. Akkasitti karaa nabii kana qubannee diin rabbii irra gatteenyee diin rabbiitii wajjin oollee diin rabbiitii wajjin buluun. Qul inna salaatii wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil aalamiin. Salaanni kiyya ibaadaan tiyya qalmiti tiyya hundinuu lillaahi rabbiif rabbil aalamiin rabbii alama kana uume ta'uudha qabdi jechuudha. Haala kanaan rabbiin nu fide, haala kanaan rabbii wajjin nu jiraachise. Maaliif dhumtee qabri galuu teenya odoo qabritti hin gallee dura addunyaa irratti Rabbii keenyaan wajji jiraannee, ibaadaa teenya miidheeffannee, ilmaan keenya salaatatti ajennee, ganama subii lafaa kaafnee haa salaataa jechuudhaan qabna. Ifiifuu dadhabnee yogguu lafaa kaanee ii jechaa ittanaadhaa subii lafaa kaane, maatii teenya odoo salaanne teenyaafuu ittannee lafaa kaanee salaataa ka maatii lafaan kaafne, ati itti gaafatama kee hin baane jechuudha. Itti gaafatama ba'uu jechuun jaartiin tee lafaa kaatee salaatu, ilmaan kee lafaa kaanii salaatu, Rabbii wajjin hawaasni kee jiraachuu. Hoggus addunyaa dhabdees Rabbi siif kenna. Yoo dhabdellee, wallaahi, ati jannata keessatti gaafa gartee warra quufe fuudhanii, warra ibaadaa Rabbiiti lafaan kaane dugda gachuufanii ol baasanii, aboo, wanni gaafa duniyaa addunyaa irraa keessatti quufte sun sirrumaa silaa quujanii, takkaa niimaa Rabbiin garre, takkaa waa takka nyaan dilma nyaatee, dhadhaa dhugee, xirsii quufee, qabrii haraam namaatiin nyaate san garaa isaa achi keessatti hogu qabrii kaayan, roottoon marakni isaa dachii qabrii san balleessee, guyyaa qiyaamaa kun ibidda keessa cuuphanii lafaa ka'e booda, aboo, awwaa takkaatu ibidda keessa cuuphanii ol fuudhanii, goon himaa gartee beektaa jennaan, ka deemaa dhadhaa nyaatee quufe, wallaahi wabillaa takka na gara. Miskiintichi subii lafaa ka'ee garaa agabuutiin ilmaan isaa haafatee, salaatee, ibaadee, Rabbii isaa dhiyaatee jiraate, jannata keessa akkana cuuphanii baasanii, aboo, takkaa rakkoon sin dhufte? Wallaahi wabillaahi natti sin dhufne, ilmaan keenya shanyii keenya xumurre akka qabatu bakka gaa. Gizee san akkami qulqullooynee argamuudha qabna aboo. Maaliif Rabbi dhabna? Ifi addunyaa dhabanii Rabbi dhabanii oguu jiraatan kasaaraan tanaa achi ni hafte. Kanaafuu Rabbiin nu haa tolchu. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واهدنا سيتنا للبر والتقوى. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله، ما شاء الله. Hin gammanne? Hin gammanne? Mee namni gammadde harkale. الله أكبر، الله أكبر. Jirti dhiirti. Eh? Waan inni nu hime hin tolfannu? Hin tolfannu? Hin tolfannu? Akkana laa. Tolfatu qabna jechuudha. Eh? Kanaaf jajjabaadhaa, waan sheekni keenya nu hime umrii Rabbi nuuf haa dheeressu, warra ilmi isaatis baru Rabbi nu haa taasisu, warra irraa baruus Rabbi nu haa taasisu. Eegaa umrii isaanii keessa barakaa Rabbi nu haa kaa'u, bakka jiran hundatti warra ilmii raabsaa deemu Rabbi nu haa godhu. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. Gorsa keenyaa qabattanii, qoma qabattanii, haffaztanii, jala butamtanii, itti dalaydanii, mee takbiitaan agarsiisu. الله أكبر، الله أكبر. Urmi isaa Rabbi nu haa dheeressu, gammachuu isaa nu haa argisiisu, diina isaa haa fageessu, gammachuu isaa walitti haa dhaabu. آمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wanni jechuu barbaanne, asriin keessa jirti. Salaannee sheekan hedduutu hafee, sagantaan teessan hedduutu isinii hafee, dhiifamaa wajjin salaannee walitti dachaanee yookaan hin taane gara sheekanii tola walitti kan jiru. Sheekh dura yaabuu. Sheekh Ahmed dhiyaate. Sheekh Hodi isinii salaatana. Salaata godhu biyya. Meeqa meeqa? Mungkin sheekh.